Salaamu alaikum. Alaikum salam. Salam alaikum Sheikh. Waalaikum salaam. Sagalee ol fuudhi, sagalee ol fuudhi dubbadhu. Ishee nama rakkam nagaa. Fayyaa alhamdulillah. Ishee gaafii tokko isin gaafachuu barbaadeet inshaallah. Ayyee gaafichi. Daa'imni takka yoo dhalatte hanga guyyaa 40 geessutti malee fincaan isii xahaara najisa hin qabu jedhan. Daa'imni takka. Yoo eega dhalatte hanga guyyaa 40 geessutti xahaaraa najisaa miti fincaan isii jedhan. Daa'imni kun ka dhiiraatis ka dubartiitis guyyaa hanga gizee guyyaa 40 booda najisa ta'a jaani ilaa guyyaa 40tti xaharaa. Ee. Ee akkas jedha gandi arabaa kuni. Ilaa guyyaa 40tti xaharaa 40 booda gartee najisa tahaa jan gandi arabaa kun. Ee. Ayyee gaafiin tee tana. Ee. Aya gaafii biraa hin qabdu. Tanumaami. Gaafii biraa qabtan naa deebisaa mee irra ee. Sii deebifnaa aya online irra caqasta. Eshi. Eshi. Agartee dubbii arabaa. Aloo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aloo, hin dhagama. Hin dhagayama itti fufi. Dheengadda gaafii isin gaafadhee ture shanawaar naan deebifne oduma naa deebiftan kun shabaqaan mumkin irraa isin baase na fakkaate. Gaafii tiyyarra geettanii shabaqaan irraa isin baase. Ayyee gaafii mee akkam jetti? Gaafiin waa'ee jaarsa nikaa hidhee ka jedhe sani bas irra isinii deebise. Gabaabsi irra deebi mee. Gabaabsi irra deebi jaarsi barbaadna. Waggaa kana jaarsa nikaa hidhee jechuudha. Makka kalaasi ramadaana booda walitti dhufna jennee akkasitti beellamannee ramadaanuma kana keessa wal lolle warra keennatti deebi jedheeni bulii 15 ka deebi'amu hin jiraami. Bulii 15 ka deebi'amu san nikaa hidhanni geessine isinii galee. Nikaan hin geessine. Haa? Itti fufi kaa nikaa maal hin geessine jette. Aloo? Nikaa akkam hin goone jette. Maal jettan? Nikaa maal hin geessine jette mee itti fufi. Ee. Ila warratti ergannee nikaa hidhannee geessinee oduma amma ramadaana booda itti dhufna jennee jedduma kanatti wal dhabne. Haaya wal dhabdan. Ee wal dhabnee bulii 15 deebi'ii jennaanini birrii ergii naan jedhaan birrii kiyya hin erguu birrii makeetti fixadhuu ramadaana booda walitti dhufneen hunduu dalagannaa nama tokko taanee hin jedheen lakki kaan gizee fedheen deebi'a yoo feete birrii narratti ergi erga birrii obboleessa kiyya irratti erge obbole bulii 15 kan haa deebi'e yoo kun hin ta'in dhiisi jedhe lakki birrii kiyyaa wanni kun raawwatamuu hin danda'u dhiisiin jedheen anillee ofirraa. Amma maal Saniin arrabsee arrabsee. Amma maal gaafachuu feetere gaafiin tee? Ee na arrabsee dhiise amma ani amata tokkoon jira diliin tun anarratti deemtu masarra deemti nikaa narraa buusi jennaan hin dide inni kun hin dide. Maaliif narraa Birrii buusi tiyya naa jettaan? deebisi jedhe birrii ta'u haa? Nikaa narraa buusi maaliif jetteen? Ee hin barbaadu jedhe ka amata tokko badee teenne meera ani birrii hin erguu jedhee birrii hin erguu jennaan birrii hin ergin dhiisii jedhee na arrabse anillee birrii tiyya ka ammaan barbaadde booda immoo walitti dabalamne rakkoo jiru dhiisee jedheen anillee amman dhiise jennaan birrii nikaan hidhe san naa deebisi jedhe birrii tee sii deebisa warra kiyyaa fi warra kee walitti fidiin jedheen warri isaa warri isaa warra keennatti dhufuu didan amma diliin tun anarra jirti moo isarra jirti. Gaafii tana sii deebifnee turre atilleen hin laallanne eeggadhu hayyee online irratti eeggadhu. La na Ayyee gaafin lammataa immoo Wanni kee ni kukkutaa bar. Rahima kiyya irratti yoo sadaqadhe maal qaba? Walitti ayyee. Rahima keetirra sadaqachuu ni dandeessa. Rahimni kee homaa Sin hin qabu. caqafadha. Khalaas. Ha? Hayyee. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Sheekh. Sagalee ol fuudhi kaa. Sagalee ol fuudhi itti gaafadhu. Dhageessisu gaafin qaba. Hayyee, gaafii qaba, hayyee itti fufi. Si dhagayaa barukti. Gaafii kiyya fufa, hayyee, tayyib. Namni garaa qabu tokko jechuudha. Oggaa soomana soomana baatii 7 fixuufan deema. Ulfa garaa qabda baatii Soomana 7. Hoggaan soomanu garuu hin miidhamu, yaani hin miidhamu soomana sunnaa jechuun Shaabaana kana. Hin miidhamu. Namni ijoolleen ilmoo garatti miidhaa Rabbiin irratti gaafata akkas akkas jedhanii, akkam yaani hanga nan hin miidhamnetti yoo soomane maal rakkoo qaba? Gaafin xiyya takka tana. Takka, hayyee. Gaafiin lammaffaan immoo micoota akka jira kan Islaamawee na bira jirti. Ishiin sun hoggaama salaata waliin yaani waan hin beekne walumaa salaanna. Islaamoytees bira Salaataan jirti. ishii dura kan salaataa, hoggaa ishii dura salaata raawwadhee. Islaamoytees bira jirti. Salaata waliin salaattan. Sheeka, sagaleen kana hukutu. Waliin salaanna. Akka fakkeenyaaf yeroo tokko tokko salaata kalaas ishiin yoo riba ka'uu baatte dafee salaata kophaa salaata ishiin ni dabarsiti. Salaata ishii sana isaan gaafatamaa. Ittiin gaafatamtu, itti himi malee. Habibti. Ittiin gaafatamtu. Mee ati alaa kullaan online irra eeggadhu, ayyee. طيب. Asalaamu alaikum. Live cufi. Live cufi. Live cufi. Live cufi gaafadhu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Sagalee ol fuudhi. Sagalee ol fuudhi. Ah, sheekha, gaafii takka qaba. Ayyee. Abbaa, akkan jiraadhu biyya faranjiiti. Amma dhalootana dhufe. Biyya faranjii jirta. Dhalootana dhufte, hayyee. Yaa, amma dura hojiin eegalle, mootummaan gargaarsa wayii namaaf kan na beekta. Hayyee. Gargaarsa san ati sadaqatuun ni danda'ama, gargaarsa mootummaan namaa kennu jechuu barbaadeeti. Mootummaan waan dalagaa hin qabneef si gargaaru jiran hanga dalagaa harkattuu akkasiimi. Yaa, waan dalagaa hin qabneef. Malee ati mala baafteef mootummaa irraa na dhukkubamaa reettee wanni ati irraa guurattu hin jiru. Kijibdee. Wanni fudhadhe hin jiru, akkasitti miti, lakki, hanga dalagaa argattu waan si barbaachisu siif godhanii nyaatamaaf si kannan, sanumarraa ati yoonif irraa hambiftee sadaqatte ni danda'amaayii jechuu barbaadeeti malee wanni naan na dhukkube jee minaamin jee akkas kijibee takka illee hin jiru. Khalaas, minaamin hin jenne, hayyee, gaafii biraa ni qabdaa? Online irra caqasa. Tanuma gaafin. Haya, online irratti dhaggeeffadhu. Ayyee. Deebisaa achirra eeggadhu. Salaamu alaikum. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Sheekha, gaafiin qabu. Ayyee. Gaafiin tiyya waa'ee udu'aa irratti. Yoon osoon udu'a qabu ilmoo tiyya afaaza irraa jijjiire takka immoo qaarraa uduun kiyya ni caba. Ayyee, gaafii biraa takkituu tana qabdaa? Gaafii biraa, Afaaza irraa jijjiire. foon gaalaa gisee nyaatan uduun ni cabaa jaal. Dhugaadha. Ayyee, lameen tanaami? Lameen tana ammallee gaafii takkaan qaba. Ayyee. Ani fakkeenyaaf takka mana arabaa takka dalagaa takka deemeetiin namticha tokko jira dullachaa. Dullacha, ayyee. Amma ni harame, Rabbi rahmata godhu. Ayyee. Gizeen hin dhagu akka isaan namticha kanatti nan ajajeen dhiqma. Maal jette? Gizeen dhaqe akka namticha kanatti nan ajajne. Dhiqma. Akka isaan namticha kana biratti nan ajajne takkaanu amma mafaa geesse akka isaan naan hin jenneefin liqmaa jedheen. Gizeen liqmaa jedhu isaanillee kan harkaniituma nan ajajne namtichatti. Niqaaba hidhatte? Achumaanii liqmaa kiyyoofadhe. Ayyee. Liqmaa kiyyoofadhe, achumaanii dalagaa isa keessumaa kofee namtichi illee naa harame, Rabbi rahmataa godhuufi. Ammaan tanallee liqmaa kiyya numa, garuu immoo gizeen mana keenya mana gizee galee. Liqmaa inni godhu. Akkami Rabbiin kan na gaafata. Mana eenyu si hojii gala? Gizeen jedhu. Nama dhiiraa jira manatti? Namni na wajjin hin galu, abbuma mana kiyya qofa namni na wajjin hin galu dhirsi. Abbaa mana keetii qofa. Jechuun isaa akka gisee dhufan. Liqmaan ni jedhu, fooxaa guddoo uffadhee tumaan deema malee liqmaan ni jedhu. Aya, khalaas, ayyee. Aya, takkii tana fuuneeti deebisaa taan deebifna durarraa eegallee. Assalaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa Shaanoor? Fayya nagayaame. Fayyaa keessaniif. Fayya, alhamdulillah. Gaaffii tokkoon qaba. Ayyee. Intaloo takka wajjin haasoyne. Aya, haasoytan. Fuudhaaf heerumaaf haasoyne, suuraa kee naa ergi jedheeni, suuraa naa ergite. Ayyee. Asuma gaa Su'udii kanatti walitti deemnee, yeroo achi keenya ilmi abbeeraa ni jira, biyyatti abbaa bilbilee wikilinnaa irraa fudhateeta. Ilmi adeeraa biyyatti bilbileeti wikilinnaa fudhatee jira. Ee, abbaarraa. Aya, abbaa intalaarraa. Ee. Aya. Akkasitti yeroo intaloon koo dhihaadhu jedhaniin, suuraa ishii ilaallaan haguuggatteetti nikaa hidhame. Baadaa qaadiin gogeen booda natti dhufnaan, suuraa ishii ilaallaan, suula ishii ilaallaan waa ishiin miti. Ta biraati. Suuraan ta biraati, ishiin ta biraati. Eega ati abbaan hayyama godhee nikaan sii godhame booda, gizee isiin dhuftu suuraa gizee ilaaltu ta biraati, isii gizee ilaaltu isiilleen ta biraati. Sa? Ee, akkisi. Aya, duuba kam goote ati? Gaa intala suuraan kee fuulli waa sihin miti, suuraa ilaallaan sihin miti, kinoo amma wal agarre maalii jennaan, anumaa jettee nama mormite, nin dhiqeetti malee anumaa jette. Nin maal ta'e malee ana? Suuraa kana beektaa, ni tottochanii ka gurraacha san ni diimessanii beektanii. Ee, gurraattiin Jawwaalli kun diimate. akkana godha. Ee, gurraattiin ni diimatte. Hayyee, duraan ati diimtuu sitti ergitee, eegas booda gizee isiin dhuftu gurraatti. Eegaa laallaan intaloon gaa akkasumatti natti hin tolle, gaa inuman callisee, ilma adeera keetii kana yaamii. Aya, gudiin dhufte dhiiroo. Ilma adeeraa yaaman, hayyee dubbadhu. Cal jee gaawa. Mee jara keenya haa fixatu obsa. Inin deemaa si hiikeen deemaa. Ilma adeera kee yaamii jetteen siin hiika. Alo. Oo, ilma adeera keetii yaamii jetteen siin hiika. Haya, silaa fixatee bareeda ture, wanniti adda kutee jira. Kuni picture of the day tajaan gartee 2020 picture yaaniin 2020. Ayyee, jirta? Haya, mee asitti as dabarte, ayyee mee dubbadhu. Amma addaan baanaa jennaan, ani hin bulu, har'a asii addaan baane jennaan, gaa akkasumatti gaa bulee subii. Subii bulte. Barihennaan itti dhiisee kute. Subii. Dachiin barihennaan ani itti dhiisee kute. Galgala si bira bulte. Eegaa na bira bulte. Ah, ittiin dhiyaanne gaa. Maalitti dhiyaadha? Yaa'ee bullee, ani ganama itti dhiyaannee, ganama subumaan kee ilma abbeeraa keetii yaamisinii kennaa, yoo dide deeme malee na hiikinii naan jette. Maal jetti? Yoo maal taate malee nan hiikini? Yoo dide deeme malee, sababii dalagaa fedhi sababii tokko godhadhu deeme malee nan hiikinii naan jette, ormi kun natti kolfa. Haaya, duuba hoggam gooteet? Calliseetumaan deemee yeroon bakka dalagaa gahe ilma adeeraa bilbilee intaloo hiikeen jiraa deemaa wukilinnaa fudhatee hiikeen jiraa jedheen itti hime jechuudha. Haaya. Amma yeroon achi gahe kanatti himee intaloottis bilbilee intala hangiriyoo badii walirraa qabaannes atis ooffi godhee anis ooffi godhee jiraa. Saniin booda adda baanee irraa abbeeraa keessatti been jiraan jedheeni kanarratti badii wahii wanni na hedduu jiru narratti argamu wahii jiraan. Haaya, gaafii biraan qabdu tana malee. Asirra raanna. Haaya, online irra dachaqasi hayyee. Haaya jara keenya gaafii deebisna durarraa eegallee gaafii obboleessa keenyaatis walumaanuu gaafii durarraa eegalleeti gaafii hanga fudhanne tana jalaa deebifne ammallee gartee deebinee bannaa jechuu amma imoo keessaa baane obsa akkasumatti amma gaafii dhageeffadha hayyee. Warri gaafii qaban sirri caqasaa jeen sheekha gaafii dheengada deebisnee fa gaafatamu jirra. Sirri caqasaa jeen. Waa'ee shacbaanaa ta dheengaddaa sanii takka takka tuqxee osuma deebistaaf. Yaani deebistee turte irra deebitaaf takka takka jechuudha. Shacbaana keessaan nikaa godhadhee itti gurbaa tokko. Gurbaa kana biran dheenee wanni naaf inni irra walii galle garuu Ramadaana walii dhufna waliin jennee. Ramadaana booda walii dhufna wal jennee wal taanee. Sani guyyaa 15 gizeenii fi warra deebi'an guyyaa 15 guyyaa warra deebi'an maallaqa natti ergii naan je'ee. Saniin ani maallaqa sittiin ergu warra keenyattiin erga jeeni ani maallaqa sittiin ergu jee jalaa didee. San booda arraba fokkota hedduu na arrabsee akkamitti maallaqa naan ergine jee na arrabsee. So an na hiikiin je'eeni eegas. Eega inni gaa na arrabsee yeroo dheeraa adda turre booda na hiikiin je'eeni. San irratti gaa sin hiiku je'ee yoonii fi maallaqa naa kannite malee ammaas kan kaasan yoo naa kannite malee sin hiiku naan je'ee. Duraan durs fitte. Dhahee fite. Duraan dursee waan jechuu jirtu obboleeyyiin teenya akka beeytanitti shaabaana keessa ol fuunee soomana booda walitti deebina waliin jennee guyyaa 15f 15 gartee warra keenyatti ergan yookaan 15 maallaqa fidi jeen gabaabdutti. Maallaqa kana gartee inni fidi jennaaniin maallaqa maaliif hin fidaa wanni kun sii ka fuudhee akkamittiin fida. Ni arrabse maallaqa yoon finne jee. Wayta kana isiilleen dinnaan wal arrabsan na hiikii jetteen. Jannaaniin maallaqa fidii jeen. Kuni duuba gartee gaafiin akkanaatu wanni ilaalchiftoo nama manguddoo ka isaan jidduu jirtu ka isaan manguddoo isaan jidduu jiru isaan laalchifti. Isaan jidduu laalanii eegasii gartee fabaasuu hakaman min aalihi wa hakaman min aalihaa akkas nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratu nisaa manguddoo gama intalaa manguddoo gama gurbaa akkasitti jidduun laalan waan kana nuti gam tokkoon qofarraa dhaggeeffannee deebisuun ni ulfaata uktii teenya akkas jazaakillaa khayra jazaa. Isumarraa sadaqaa rahima kiyyatti yoon sadaqadhe akkamii jette. Ee gaafuma isii ammaas sadaqaa rahima kiyyarra yoon sadaqadhe akkamii jetti rahima isiirra sadaqaa kannachuu ni dandeessi akka ajaa'ibaatti. Saniif rahima sirra ni dandeessa jechuudha. Naam. Gaafii har'aatti deemina. Daa'imni takka eeganii fi dhalattee haga guyyaa 40tti ficaan isiisis ta'ee wanni ficaan isii xaharaa ja'anii gandii arabaa kun. Gaafii ajaa'ibaati. Hukmiin akkamii jette ukhtiin teenya. Obboleettiin teenya takka waan jettee gandii arabaa kun waan jedhu daa'imni dhalatee hanga guyyaa 40tti fincaan xahara ja'anii 40 booda najisa ta'a ja'anii mee dubbiin tun akkamii warri gandii isiin jirtu kun warri arabaa waan ajaa'ibaati. Takkaan dhageenya dubbii kanaa. Waan takka ta hadiisa dhuftee himna. Akkasuma dhiisaa gaafii isaanii ilaa 40tti xaaraa 40 booda najisaa jaan. Dhiiraas walaa dubartiis akkasii gad lakkisan isaan ta dhiiraatis ta dubartiitis. Shari'aan islaamaatti immoo maal jetti diin islaamaa dubartiin takka yoo deeyse intala dhalaa deeysus dhiira deeysus dubartii yoo deeyse dubartii yoo fincaan sirra ganneeyxe ta waa takka gartee nyaatin ta nyaachuun eegalin harma haadhaa malee harma haadhaa luydu ijoolleen xiqqishoon gartee harma haadhaa luydu dubartii yoo taate yoo sirra fincaan ta'e firraa dhiixa. Dhagee haqa colotti firraa dhiixa. Dhiira yoo ta'e hoo ni miiccatta yoo gartee dubartii taate yoo isiin sirra fincaan ta'e huccuu teetillee miiccatta. Huccuu san ni miicamti. Takka najisaa jechuudha. Dhiira yoo ta'e hoo ka ganaa ammallee harma luuku harma haadhaa luuku. Dhiira yoo ta'e, dhiira yoo ta'e, yoo inni sirra fincaane bishaanuma ofirra dhangalaasaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Kun hadiisni sahiha. Maaliif ka dubartii kun miicaa je'ee kaan fira dhangalaasaa je'ee ja'aniiti warri gartee ulamaa'iin gariin dhiiroo maaltu keessa jira hikmaa waan kana ja'an. Waminhum Imaamu Shaafiin waan jee isii gartee dubartii tana bikki gartee irraa bahu, fincaan isii bikki isiin irraa bahu waan bikka heeydiitiin bahu waan akkanaati maalii ja'anii olii gad oofan, walaakin immoo hikmaa Allahu alam, Rabbii beeka. Takka odoon nyaatin duratti keenyu bishaan irra naqan. Ka dhiiraa yoo ta'e bishaan irra firra gad naqxa. Dubartii yoo taate immoo ni miicita. Jari amma ka dhiiraatii fi ka dubartiitis ganaa warra harma luugu. Gaafa isaan lachuu waa nyaachuu eegalan immoo fincaan isaanii jara lachuu gartee akka tokko ni miicitaa jechuudha najisa. Tana ta shari'a beenu malee ilmoon dhalattee hanga guyyaa 40 fincaan isii xaharaa, 40 booda najisa ta'an hin dhageenye, hin jirtu wanni akkasii. Shukran. Uktuma teenya akka jette namni ani garaan qabaa. Ulfa garaa qabaa. Yaa ulfaan garaa qabaa. Yaani amma ji'a 7 gahee waan jettu fakkaatti ulfaan garaa qabaa. Soomana baatii Shaabaanaa kana ni soommanaa. Immoo hogguun soommannu rakkoon takka narra hin dhuftu. Waa takka wanni feelna godhu takka hin jiru. Yoon soomanee. Yoon soommana gizeen soomanu waa takka rakkoon narra dhuftu hin jiru. Walaakin namni ilmoo garaa qabdaa ilmoo tana agabuu kana teessuu kana Rabbi biratti irraa gaafatamta naan ja'anii hukmiin akkamii ishee? Dubartiin takka ulfa garaa qabaattee ulfa baatii 6, baatii 7, baatii 5 yoo isiin dandeessee soomantee waa takka rakkoon qabu. Dandeessee yoo isiin qacoollotti gizee furtu nyaata isii nyaattee hiraaba isiitis yoo qacoolloon nyaattee soomana sirri dandeesse umaa rakkoon qabu. Yoo ilmoon sani yoo isiinis hin godda'amin ilmoon hin godda'amin. Yoo qacoolloon nyaatte. Immoo gizee baatii saddeeffaa akkana torbaa fi waa ol dabare yoo soomanuu baatte irra wayyaa. Allahu alam akkasi. Akkasi. Isuma uktuma teenya miciyoo islaamoyi takkaan na bira jirti. Salaata waliin salaannaa. Yeroo takka takka immoo dagadheen irraanfadhee yaani mashguula ta'ee Dura kophaa salaataa duratti. So salaata isii kana gizee isiin lakkifte irraa hin gaafatamaa jetti. Dubartii islaamoyi takkaan na bira jira, saahibtitti tiyya waliin salaannaa, gizee isiin dhibooyte faa gizee yookaan onni taate durattiin salaataa. Yoo isiin salaata gartee ka dabarsitu taate ani irraa gaafatamaa? Irraan gaafatamtu, itti himta. Micoon tun amma islaamoyte uduu akka itti udu'attu itti himta, yeroo itti salaatu qabdu itti himta, salaanni qadeessuun hin ta'u itti himta, waalumma jarra akkas akkasi gartee ifa baasiif. Saniifuu si yaadachiiftee suuta gorsaa itti himtee. Gorsaa itti himti. Kanuma deebisa. Biyya faranjii dhiyoo tanaan dhaqee jira obboleessi keenya tokko. Gaaffii nama durallee deebiste duruma deebita. Biyya faranjii dhiyoo tanaan dhufee gargaarsa mootummaan naa kennitu kanarraa yoon sadaqadhe akkamiidha? Obboleessi keenya waan jiru dhaluttiin gartee biyya faranjii tana dhufee gargaarsi gartee mootummaan hangaanan dalagaa harkadhuu na gargaartu kana yoon irraa sadaqadhe, warra keenya yoon irraa gargaare akkam? Ni dandeessa. Irraa sadaqachuu dandeessa. Irraa miskiina gargaaru, warra keessan gargaaru ni dandeessa obboleessa. Immoo yoo malatti baaftee odoo humna qabdu, warri odoo humna qabu, odoo dalagatu, dalagaa dhooysa dalagatanii mootummaadhaan maal jaaniin? Dalagatti hin jirruu jaaniin. Halkan immoo dalagaa dhooysaa dalagaa bula. Mootummaan hin dalagutti hin jiru jee irraa nyaata. Waadaa haraam alee akhbiruhum, itti himaa. Haraam isan. Dhorkaa. Odoo mootummaa dawlaa kaafiraallee ta'e haraamii jechuudha. Laa yajuus, haraam. Shukran. Gaafiin itti aantu uktii teenya waa'ee udu'aa. Osoon udu'a qabu afaazaan ilmoo xiqqoo yookaan afaazaan jijjiiree uduunni ni cabaa jetti. Ijoollee xiqqishoo yoo gartee uduu akka jijjiiran taate Afaaza. Diapera wayitarraa jijjiiran, diapera wayitarraa jijjiirtu qaama saalaa qabattee irraa dhiixa. Dubartiis ta'ee dhiira ta'ee jechuudha ijoollee xiqqishoo daa'ima. Yoon gartee wayitaan afaaza irraa jijjiiru yookaan diapera irraa jijjiiru yoon gizee dhiqu uduunni kiyya ni badaa. Lannahu man massa dhakarahu falyatawadda'a jechuu jira. Innamaa huwa bid'atun minka. Man massa dhakarahu, namni zakara isaa harkaan tuqe, qaama saalaa isaa harkaan tuqe haa udu'atu ja'a hadiisni. Hadiisni tokko immoo innamaa huwa bid'atun minka akkana ja'a. Min massi dhakari alwuduu hadiisa ja'u jira. Min massi dhakar. Zakara gartee yoo tuqe, zakarri kun ka muramee lafa taa'u, yoo namni tuqe, zakara nama biraa yoo tuqe, uduun ni bada. Sanitti harkaa ol qabdi ulamaa'iin. Arraaji masalaan raajiin ta Sheekh Mahammad Walloolleen fidee tarjiiha godhu, akka gartee namni zakara nama biraa tuqe uduun isaan banne. Tanaafuu namni gartee daayfara wayta irraa jiru ilmoorraa yoo gartee wayta uduu irraa jejjeeroo, wayta gartee daayfara irraa jiru yoo dhiqee, qaama saalaa san yoo dhiqee, bika san yoo qabate, uduunni duraan badu abadan. وهكذا رجح Sheekh Muhammad Wallo Allaama, Allahu alam. Akkasitti tarjiiha godhee uduun akka hin banne gartee murteesse. Shukran. Foon gaalaa too yoo nyaatan uduun ni caba jechuun dhagahee itti Gaafii isii ammaas, foon gaalaa yoo nyaatan uduun ni caba jechuun dhagee, dubbiin tunoo akkamii, sheekh? Naa mukti, foon gaalaa namni nyaatee uduun isaa ni caba. Uduu balleessa foon gaalaa. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaaf tokko jaan saabaan foon gaalaa nyaattee, saabaan tokko gartee dhuufee jan lala. Hadiisni kun munkara, laa yuujad, hin jiru. Saabaan tokko dhuufee, eenyu dhuufe boo jee, isa qaanyeessuu dhabuudhaaf waan foon gaalaa nyaataniif isin cufti udu'adhaa jeeni. Baaxila, wanni akkasiin jirtu. Foon gaalaa yoo nyaattan udu'adhaan numa dhufte shari'aa islaamaatti. Tanaafuu ammallee Imaamu Nawawi rahimahullah kitaaba sharhii Muslim irratti waan jee, khulafaa'ul arbaa laa yatawadda'uuna alluhumul ibil hadis ja'u jee fide Imaamu Nawawiin. Waan maa Ibnu Teemiyaan waan jeen, Imaamu Nawawiin bikka tanatti eeysarraa akka fide hin beeynu, lam yasbut jee. Khulafaa'ul arbaa, Abubakar, Umar, Usmaan, Aliy, foon gaalaa wayta nyaatan hin irraan udu'atan turee jee dubbate Imaamu Nawawiin. Sheekhul Islaam Ibnu Teemiyaan lakki, jechi kun sirrii miti, irraa udu'atanii, foon gaalaa namni nyaate ni udu'ata. Ni udu'ata. Aadaa wa shari'aa. Akkas. Min nawaaqidil wuduu irraa tokko. Shukran. Uktuma teenya, namicha tokko, namni nama guddaadha, amma ni du'e, Allah yarhamu, du'ee jira itti amma. Inni nama guddaadha, dullachaa, isa biratti akka nan ajajneefin niqaama hidhadhaa itti. Hogguun bikka san dhaqu, isa bira gizeen dhaqu, yaani ajajaaf niqaama hidhadhaa itti. Walaakin hogguun mana gale niqaama hin hidhadhu itti. Keessattuu jaarsa kiyyaan mana jira, hogguu saahiboonni isaallee dhufan niqaama kana hin hidhadhu, akkanumattiin fooxaa guddoo uffadhaa itti. Hukumiin kanarraa maali? Rakkoon ni qabaa? Niqaaba, amrii niqaabaa tana ulamaa'iin hedduurra wal dhabdee. Dubartii gariin ulamaa'iidhaa sunna jaa, garii waajiba jaa. Ulamaa ul Hijaaz minhum Usaymiin, Ibnu Baaz, Aala Sheekh, ulamaa'iin Hijaaz ta Suudiidha akka jirutti niqaabni waajiba, zamanni ni zamana fitinaati, uffachuu qabdiidha. Zamana Rasuulaallee salawaatu rabbi islaamu alayhi dubartiin gartee fatwaa wayta gaafattu, alihaadhaa hajjun hadiisa ja'u, mucaa xiqqishoo, mucaa xiqqaa ol qabdee Rasuularra salawaatu rabbi islaamu alayhi akkana garsiifte. Fadli Ibnu Abbaas duubaan jira. Fadli intala laalaa, intalti ni bareeddi. Rasuula islaami Fadlii fi intaltinis Fadli eeydi. Fadlilleen, Fadli Ibnu Abbaas obboleessa Abdallah Ibnu Abbaas, intala laalaa akkasi fuula Fadli Ibnu Abbaas deebise. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadii waan jaan. Duuba gartee kuni hajjiidhaaf deemti, dubartiin hajjii niqaaban godhattu jaanii didan. Warri gartee zamana Rasuulaa dubartiin fuula banaas niqaabaanis ni deemti warra jee. Walaakin jalbaabul mar'aa irratti Albaanii rahimahullah fideeti zamana Rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi dubartiin fuula banaas niqaabaas akka uffattu sunnaadhaa jee dide. Walaakin immoo jee dubartiin akkaan fuulli bareedu, ta fuulli bareedu ija namaarraa dubartii irra guddaa jinnii keessaa qaraa, jinnii keessaa iyyaa oola. Dubartii xiqqoo fuula bareeddu jinnii keessaa iyya, waa daalaa shakka fi daalika. Dubartiin xiqqoo fuulli bareeddu haa niqaaba yoo hidhattee irra afdala jedhe Sheekh Muhammad Nasruddin Albaaniin. Wahaakadaa qaala. Tanaafuu dubartiin niqaaba gartee tapha godhachuun hin barbaachisu. Uffattee deemu. Niqaaba gizee gabbaatu alatti uffattee, gizee gartee jaarsa bira dhufte, isiif jaarsa umaatii miti. Saayibban jaarsaa irraayis ajjabachuu, niqaaba irraa uffachuu akkas. Gaafiin itti aantu obboleessa keenya tokko gaafate, intala takkaa wajjin haasofnaa jedhe. Intala waliin wal jala jedhan. Waliin haasawinaa. Kana suuraa na ergin jeeni. Suuraas na ergite. Suuraa ergite. Suuraa na ergite, isii san laalladhee fuudhaaf kaanee je. Kana ilma adeerasii tokkootu as jira. Ilmi adeerasii biyya gaddawalee bikka jirtu abba gaddawaleeti wakilinaa wakiila tahee wakilinaa irraa fudhatee kan ikaa kana jechuudha. Eegasii ni kana godhanii halkan hogguma isiin as dhiyaatteen tanii suuraa irratti arkee fi fuulli isiidhaa zaahira wal addaa jaa obboleessa keenya kun. Hogguu kanaan, "Oktii, fuulli kee ka suuraa na ergitee fi atiin amma zaahira na bira jirtu kun wal addaa, maaltu maal ta'e?" jee guun gaafadhu. "Lakkiista, suuraa sana editaraa tolcheetiin erge malee anuma" naan jettee naan mormitee jedhe. Halkan guutuu wal ittiin dhiyaannee yaa'umarra bullee jedhe. Wajjinuu rafnee. Wajjinuu rafnee yaa'umarra bullee jedhe. Akkasittiin yaa'ii bullee ganama ka'ee biraa deeme siinii kajeenii jedhe. Ilma adeera keetii amma siinii kennaan, "Lakkii, nan hiikini, sababa narra barbaadi na hiiki malee yoo akkana na hiikte nama natti hin kofalchiisin" naan jettee, "Sababa narra barbaadi na hiiki" naan jettee. Haya jeetumaan biraa gabbee bikka hojii deemee hogguun bikka hojii san dhaqe ilma adeeraa dawwalee intala teessan hiikeetiin jiraan jeeni jechuudha. Sanirraan isittis dawalee waa takka waliin qabaanne dhiifama naa godhi, waa hunda dhiifama walii haa goonuun jeeni. Isii tana hiikeechuu kiyya kanarratti waan naan jette didee gabbee hiikeechuu kanarratti diliin narra ni jirti, rakkoo ni qabaa ija. Bareeda, waan kana qacoollo caqasaa. Dardarri ganaa fuudhuu deemu, dubartiin heerumuu deemtu, wanni kun khaxara. Obboleessi keenya waan jeesni irra deebi'a. Intala takka gartee wal dubbifannee jee, wal jana janan wal dubbifnee, footoo naa ergi jeeni, anis tiyya ergeefi isiillee naa ergite. Tasii gizeen laalu xiqqoo adiidha, bareedduudha jee intalti. Amma duuba waliigallee jee, waliigallee duuba obboleessi ilma adeerasii as jira. Achi gaddawwalee biyyatti abbaas hayyamsiisee bikka bu'aa ta'ee abbaan bikka isa buufatee nikaa nuu godhe. Nikaa gizee naa godhu galgala fidan. Nikaan godhamee gizee galgala fidan intalti an suuraa irratti arkee fi isiin isii miti, takkaa miti. Isii miti. Hay obboli waa sii mikaata suuraa sanii miti jennaani jennaan, "Lakki, anumaa a'aa sii miti." Duba innillee waan jee akka suuraan xiqqoo gartee ficaa faranjii san itti godhanii addeessaniiti. Gizee dhuftu gurraatti. Ammallee suuruma sanillee miti jechuu jiranni. Idan duuba akbar gashii ajaa'ibaa waan kana yeroo hedduu irraa dubbadhee ture. Amma dubbii obboleessa keenya achiin lafa keenyee mee shari'aan waan jettu isin haa himu. Shari'aan Islaamaa waan jettu. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee, "Tunkahul mar'atu li arba'a" jee. Dubartii tana waa afurii fuudhanii jee. Wali jamaalihaa, bareedinaaf, wali maalihaa, qabeenya yoo qabaatte, wali hasabihaa, warri isaanii warra nagayaa ta'e, wali diinihaa, diin yoo qabaatteef fuudhan. "Fadfar bidaati diin taribati yadaaka" jedhe. Ta diin qabdu filadhuu jedhe. Amma gaa dubartii bareedinaaf ni fuudhan. Xiqqoo akkaawwantii maallaqa wayyaa yoo qabaatteef jala fiiganii kophee irra fixanii fuudhan. Yoo warri isaanii warra nagayaa ta'e ni fuudhan. Diin yoo qabaatte ni fuudhan. Bareedina qabaatte yoo diin qabaatte, maashaallah. Haya, tun akkana. Gurbaan ansaaraa tokko Rasuula dhufeeti, "Yaa Rasuulallah, fuudhuufin deemaa laalladhee" jeen. "Hayyee, fuudhuuf deemtaa? Ee. Laallattee?" jeen. "Ee." Ansaarri ija xixiqqaatti. "Deem, muciyyoo lamada deem laalladhu" jeen. Deem laali jeen qacoolotti. Deem laalii jeen qacoolotti. Deemiitii laali. Kana ansaartichi deemee laalee, laali jeen qacoollotti. Maaliif jennaani daran waan gartee nikatti si kaasu bareedina isiirraa laaluu qabdaa jeen Rasuula Islaamii. Ikhwaani, dubartii takka fuudhuudhaaf niqaaba uffattee bani gizee ati jetteen, hay eegana fuuteen sii bana wii eessa jirti wanni kasii faate niqaaba bani jennaan banu dubbiin hin jirtu. Footoo ergi yoo siin jaan footoo ficaati diddibdee laa hin ta'u kisa. Ada gashi warri yoo adda fagaattan footoo nagayaa akkuma hirribaa kaateeffatte ergi. Sii jabduu kunoo dalagi meekas akka hirribaa kaatetti footoo ka'ee ergi. Dubartiin ta gizee hirribaa kaatees fuuluma gizee dhiqatte iftu. Hanga tottolfannetti waan biraa fakkaatti. Sigalee waan addaa takka fakkaatti. Gizee waan san fif diddibdee wayyooyti. Laa laa gashiin akka hin dhufne, gashii jechuun beektaami wal dagu tottolfattee footoon tunillee nama deeyti. Footoon gizee gizee qacooloo nama kana baafti. Gizee gizee nama kana ni fokkifti. Takka kaatee dhaamsitee aboon taane tunis taan ni hayxi, ammaas ni kaati, taan ni hayxi, ni kaati. Idan waan gootan, yoo adda fagoo jiraattan, footoo odoo ficaa fi maarreef hin dibne, footoo dubraa odoo gaafa gartee dur ittiin ergine sirriitti itti ergi. Takka takka waan gootu, yoo isiin si bira jiraatte, dhaqi ilaali. Abbaa niqaabaa sirraa baasi, dhaqi ilaali, qacoollotti itti deddeebi ilaali. Abdallah Jaabir ibn Abdullahi waan jiru, suuta ta intala fuudhuu deemnu je, suuta dhokanneeti laalla je. Isaanii gartee isii gartee rifeensa banaa teessee filattu faa suuta laallee, akkasitti gizee ta fuunu san laallee akkasi fuunaa je. Hay abbaa, ati amma dogongorri si bira jiraa jenna. Akkitti si bira jiru, akkitti si bira jiru, eega isin achi jiraatte, yoo waliin Su'uudii jiraattan, footoo sitti ergitee mi'ee, mee ilma adeeraa kee biratti dhufee si laalaa dura maan jiiniin, maan jiiniin, maan jiiniin? Takka sani. Amma duuba gartee nikaa godhate, picture gizee laallu, pictureri 2020 dha beek, edit ta godhamte, best 2020, picture ajaa'ibaati, picture zamanaa si galee san. Duuba gaa inni gizee ilaalu, isiin kunoo footoo fi isiin dachiisamii, footoon adii, isiin gurraattii. Gurraattii ta'ullee numaatii miti, ittiin bareenneensa akkamma inni jirutti gurraattii numaatii miti. Gurraachominii fi diiminni humaatii miti. Gurraattiilleen diimina magaalaa bitatti. Diiminni magaalaa jiraa siin jaan. Amma beek, diimtuu minaame waan kana dhiisi, kana dhiisi, ittiin bareenne isa ittiin bareenne. Duuba waan jeen, aboo ani ta'an an si laale saniimi, tanii an footoo laaleemi siinii kaa galgala dhufte, galgalumaa yaa oba bullee jee, wajji rafuutti ida'amuu dhiisi, yaa itti bullee, akkanuma wal bulchinee. Duuba gaaganama gizeen deemu ani siin hiika jennaan, lakkii nan hiikini, keezii akkaataatti na hiiktu suuta bira na bira bubbuli akka jechuu bara xiqqoo aruuzaa seenneeti, wooma takka narra laallattee akkasin na hiiktaa, amma nan hiikiniidha. Ani immoo kunoo hiikee, sheeka, maaltu narra jiraadha? Shari'atti himna. Amma kana shari'aa islaamaatti himna. Shari'aan islaamaa duraanuu laaladhu sin jenne, sin jette. Yoo siin ta'in wajji jiraachuun hin ta'u. Yoo intalti siin ta'in, abbaa kiyya hiikteetuma maasalaamaa nageetti jettaan tolchitee jirta, tolchitee jirta. Li'annahu namni gartee jaalala malee hin taatu. Intala tana yoo jaalala isiin qabaatiin hin taatu. Isiilleen akkasumatti silaaltee, atilleen 2020 picture zamanaatiin yoo ka gartee edit gootee akka malee isii gootu taate, abbaa muummat footoon tee ta biraa, ati ka biraa, ani sin fedhu jettee mirgasiiti. Ogguma san nikaa hiiktee nagayaan deemti isiilleen. Amma warra telefoonaatiif ban. Yaa gashii keessa seenee jechuudha mi sheekho? Gashii keessa seen. Gashaan afaleessa minnaa. Gashii keessa seen.